Abbaa manaa fi haadha manaatu yaada tokko irratti wal loluu. Ergasii osoo dhiifama waliin godhin kutaa ciisicha isaanii seenuu. Lamaan isaaniiyyuu eenyu dhiifama akka godhuuf yookaan immoo akka gaafatu wal eegu turanii. Borumtaa abbaan manaa lafa hojiitii walii gahii qaba ture. Duraan haadha manaatu yeroon sitti gahee ka'i jedhee hirribaa dammaqsaa. Amma garuu wal mufataniiru waan ta'eef walitti haasa'aa hin jiranii. Kanaafiyyuu abbaan manaa bor walgahiin qabaatii sa'aatii 11tti ganama keessaa na kaasi jechuu barbaadee ture. Garuu immoo dursee itti dubbachuu hin barbaanne. Kanaafitu waraqaa irratti bor walgahiin qabaatii sa'aatii 11tti ganama keessaa na kaasi jedhee barreeffama barreessee siree irraa kallattii isheen ciistuun kaa'e jechuudha. Ganama abbaan manaa hirribaa yoo ka'u lafti baay'ee guyya'ee sa'aatiin guyyaa keessaa 3 ta'eera. Innis baay'ee aaree of cinaa yoo ilaalu waraqaa tokko kallattii ofiisaatiin ciisuun siree isaa irratti arge. Waraqaa sanas yoo dubbisu sa'aatiin 11 ta'eera ganama keessaa waan ta'eef ka'e jedha. Innis osoo galgalatti dubbadheera ta'ee maal qaba jedhee yaadaan ofitti gaabbee. Kana gidduutti hiriyyaan isaa waajjira tokko keessaa bilbila haadha manaa isaatti bilbilee. Tolaan jedhamaa bilbila abbaa manaa kee hin hojjetu jedha. Har'a walgahiirraa maaliif hafee abbaan manaa kee xumura walgahichaa irratti durgoodhaa fi carraa torbee tokkoof biyya Faransaayii deemanii maatii waliin bashannanuu akka qabu amma nutti himanii jedha. Carraan kun siif abbaa manaa kee darbuu hin qabu ture jedhaani. Isheenis baay'ee aartee baay'ee ofitti gadditee waan gootu wallaaltee osoon dursee itti dubbadheera ta'ee carraan kun nun darbu ture jettee gaabbiin quba of nyaachuutti kaate. Mee yerootti dhiifama walii gochuu dhiisuun dachee kanarratti hagam akka nama gaabbisiisu ilaalame. Egaan abbaa manaaf haati manaa kuni osoo dursanii dhiifama walii godhanii walii wajjiin haasa'anii walii wajjiin dubbataniiru ta'eetii kun hundumtuu hin jiru ture. Innis ganamaan yeroodhaan ka'ee hojii isaa deema. Akkasumas immoo carraan isaan argatan carraan biyya alaa deemus isaan hin darbu ture. Bashannanni kunis qarshiin isaan argatanis isaan hin darbu ture. Isaan garuu sabba walitti naasofneef kun hundumtuu isaan jalaa fashalaa'e jechuudha. Namoonni walitti mufanne kamiyyuu yeroodhaan dafnee dhiifama walii gochuun gaariidha. Sababiin isaa biyya lafaarraa hamma jiraannutti carraa nuti qabnu gabaabaa ta'uu danda'a waan ta'eef yerootti waliin haa fayyadamnu dafnees dhiifama waliin haa goonu jenna. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaa madda odeeffannoo kan isiniif ta'u subscribe gochuu hin dagatinaa. Miidiyaa keessan guddisaa gara isa caalutti dabarsaa isiniin jenna. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadhaa.